Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleewwan, akkam ooltan? Nagaa keessanii jirtu? Bakka jiraattanii, bakka jiratan nagaa furaa, manni rabbi isin waliin haa jiraatu. Qaqqaaliiwwan koo, mi'a koon koo mana nasa fudhadhabaa jirtu, rabbi keerii haa godhu. Wallaahi manni koo sirriitti bal'aa. Innaa kifilii sana bite, kifilii kana, innaa sana bite kana, rabbi keerii haa godhu. Asaddaa'uun isaa yaa ramadaanii dhufee hedduu ulfaata, rabbi nu haa gargaaru. Jabaadhaa, ramadaanas deemaa jiru kun rabbi immoo nagaan hunda keenya nu haa qaqqabsiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kiidoo nuuf haa ta'u. Masalaalee fayyinaa yaabbattan immoo eeggadhaa. Wallaahi rabbiin ture nu haa eegu, rahmata nuuf haa godhu. Hedduu ulfaata. Alhamdulillah, rabbi dadhabbii keenyattis rabbi rahmata nuuf haa godhu. Bal'aadha, subhaanallah. Manni isaadha rabbiin bal'atu. Maashaallah, tabaaraka rahmaan, mana milkii rabbiin haa godhu. Nuufis rabbiin immoo mana akkana bareedu nuuf haa kennu inshaallah. Allahu akbar. Teessoon dubartii bichaa bakka afurmoo shan jira. Hedduu das jedha. Bakka kan kaameeraa jira, kanaaf bakka kaameraan hin jirre isin isa waraa jira. Maashaallah, das jedha. Kunoo laalaa laalaa laalaa. Maashaallah, kutaa kana keessa bichaa mukayyifni lama, waan bal'aa ta'eef manichi. Maashaallah, tabaaraka rahmaan. Maabiraatii sirriitti hin ibsine malee. Toon ibsee ammaa kana caala bareedaa. Wow, maashaallah, tabaaraka rahmaan. Allahu akbar. Hedduu bareedaa. Nuufis rabbiin waa kennu. Addunyaa kana irratti waa afur jaallatama. Mana bal'aa, yaabbii gaarii, dubartii gaarii, yaanii tokko maanni sila. Harka tokko irraa uffadhe, yaa nan beekan hin dagadhe malee isinitti guutaa ishee. Akkas isiniin jedha. Habaabee fillaa, rabbi jecha isin jaaladha, isin kabaja hunda keessanuu. Ana caalaa rabbi isin haa jaallatu. Hatta xaawulaan wanti kulli mastaawutii, balballi isaa mastaawutii. Kana kana nazafuun hedduu ulfaata. Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Inshaallah, rabbiin afiyaa keenya hin qabin. Waan ilmi namaa yoo afiyaa qabaate hundumattuu dhufa. Hundumaan danda'a, maashaallah. Iddoo harka dhiqatan hundas jira, sirriitti bareeda. Isin immoo gara san deemtoo gara subhaan immoo darajaan isaatu darajaa dura sadaffaadha. Akkanumattuu kan bichaan sinii sawwara iddoo dubartii. Kana namoota dirjii kana, dirjiin kun kan caammaa dubartiiti. Caammaa keessa kaa'u jechaadha. Malee dirjii uffataan seenaa. Mashallah, tabaraka rahmaan. Mashallah, mashallah. La ilaha illallah. Mashallah, tabaraka rahmaan. Nuufis rabbiin haa kennu. Mana akkana bareedu, mabraatii kulliin ibsine malee. Iddoon hundumaa ibsee sirriitti bareedayyuu. Garuu tokko bichaan ibse. Mashallah, tabaraka rahmaan. Mashallah, rabbi irra walchaa bulchu. Rabbiin ofiisii inshallah mana bareedduu nuuf isa kennu. Addunyaan kun badduudhuma, yoo jannata keessa bakka bareedu rabbi nu haa kennu. Haara galfiin jannatuma keessa jira. Kanaaf akkas isiniin jedha, inshallah anas rabbi naa gargaaru, isinis rabbi haa gargaaru. Jabaadhaa, hojjedhaa, rabbi yeroo isiniif haa ta'u. Dhiifama ammoo arataatamu mana na taa'uutu jira, dhiifama yoo isinitti ka'e. Kanaaf akkas isin jira ganaan nazafaa. Kana kun ampoolii sun jedhu achi kaanu kan ammoo achi geessuudhaaf walawwalee jechaadha. Ampoolii yeroo shaamaa sun jedhanii geettiidhaaf malee waan fayyadu. Akkasii jazaakumullah khairan. Kun kutaa tokko kutaan kun sirriitti bal'aadha, kutaa tokko bichaadha kun. Inshallah Rabbi isinirraa jaallatu. Umurii keessa Rabbi dheerasu, isinis Rabbi isin haa gargaaru. Rabbiin inshallah hojii kanallee gaa nu haa laaffisu, Ramadaana kanas nagaa nu haa qaqqabsiisu. Du'aa godhaa sirriitti hundi keessanu. Sooma keenya, salaata keenya Rabbiin nurraa haa qeebalu. Rabbi imaana ikhlaasa nu haa kennu. Ramadaana kana bulii muraasa tafe, bulii 12 maal tafe, guyyaa 12 tafe, Rabbi ittiin nu nan ga'u. Yaa Rabbi, nagaan gammachuu ittiin nu ga'i, warra nagaan gammadee qaqqabee sooma kana qabee nagaan hiikuu nu godhi. Warra immoo inshaallah soomee itti fayyadamu Rabbi yaa Rabbi nu godhi. Warra Ramadaana dhufee honga'u Rabbi nu godhini. Warra Ramadaanni ragaa nu ba'uuf Rabbiin haa taasisu. Kanaafuu du'aa godhaa. Maatii keessan zayyaraa waa ergaa fi warri immoo inshaallah galuu feetan Rabbi nagaan sin haa galchuu. Yaada keessan, muraada keessan isiniif Rabbitu beeka, isinii haa guutu. Sagalee qomoo jiran dhagaafin gadi qabee dhiifama dammoo dadhabeen jira, sollaa hedduun dadhabee. Rabbi dadhabbii keenyatti rahmata nu haa godhu. Dafqa keenya, haqqii keenya, dafqa keenya halaala kassabannee maatii keenya qallabuu jechuun waa guddaadha. Afiyaa keenya Rabbi nu hin qabini. Isinis Rabbi afiyaa keessan hin qabini. Rabbiin geedoo hunda keenyaaf waa ta'u, anaafis isiniifis. Inshaallah waan jabaate kulli Rabbiin keenya nu haa laaffisu. Nagaan biyya keenya nu baasee nagaan nu haa galchuu. Warra duniyaa barbaacha bahee duniyaan diiniidhaanis taqwaanis harka guutuu galu Rabbiin nu haa godhu. Rabbi sodaa isaa nu haa kennu. Himaa dhiigan makaa nuuf haa kennu. Egaa Rabbiin gala keenya kaatimaa keenya haa tolchu. Inni akkas isiniin jedhaa. Hunda keessanuu Rabbi jecha isin jaaladha, isin kabajaa. Ana caala immoo Rabbi isin haa jaallatu. Mabiraatiin mamuluu ibsines. Manni kun muluu kaameraa bichaadha. Yaa feenaa jiraatu kan maal maal goone waan biraa. Rabbiin inshaallah nuufis nuwaatis kun waan sodaanne kulli irraa Rabbiin najaa nu haa baasu. Waan hassaabne immoo Rabbi walitti nu haa qabu. Hamtuu nurraa haa qabu, keera nutti haa qabu. Kanaafuu hundumtuu du'aayii godhaa. Du'aayii godhaa, zikrii godhaa. Rabbi nu haa milkeessu. Jarri kunoo nashiidaa musaaqqatanii isaan gammachuu Ramadaanati irra jiru. Akkas Rabbii keerii haa godhu. Rabbiin waan sodaanne kulli najaa nu haa baasu. Addatti nuura qalbiitti maa nu haa kennu. Kanaafuu dhiifama Rabbi beeka isin jaaladha, jarti nashiida saaqqattecheeyyu. Nan cufa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Habbakum fillah. Jarachi achi kunoo nashiida isaanii saaqqatanii.